akam jirtu daawwattoota keenya ispoonsara keenya oduu biizinasii baankii awaash galateeffachaa oduu biizinasii galgala kanaaf qindeeffanne isinittima oduu biizinasii sa'aatii kanaa waliin ani gosaa'ee birmajiitiim. Gabaa alaatti barbaadummaa fi dorgomummaan oomishaalee indastirii xixiqqaa fi giddugaleessaa dabalaa dhufuun himame. Barbaajataa bara haaraatti indastirii oomishaalee xixiqqaa fi giddugaleessaa fi walitti hidhamiinsa gabaa alaa doolaara Ameerikaa miiliyoona 32 fi 1700 uumuuf hojjechaa jiraachuu daayireektarri daayireektoreetii dhimmoota koominikeeshinii abbaa taayitaa babal'ina oomishaalee indastirii xixiqqaa fi giddugaleessaa obbo Ashannaa fi Mallasaa himaniiru. Indastiriiwwan 250 ta'aniif oomishaalee isaanii beeksisuun kallattiin ta'e karaa daldaltoota alergiitii walitti hidhamiinsa gabaa akka uumamuu fi fayyadamtoota gabaa alaa akka ta'aniif kan hojjetu ta'us ibsaniiru. Barbaajataa darbee indastirii oomishaalee 141 gabaa alaa irraa fayyadamoo ta'uu isaanii ibsuun bu'aalee oomisha indastirii doolaara Ameerikaa miiliyoona 27 fi 200,000 shallagaman erguuf karoorfamee 50.9% milkeessuun isaa obbo Ashannaafiin eeraniiru. Barbaajataa kanatti oomishaalee indastirii xiqqaa fi giddugaleessaa gabaa alaatti beeksisuuf saamunni oomishaalee ministeera alaatiif ergamu odeeffannoo abbaa taayitaa babal'ina oomishaalee indastirii xiqqaa fi giddugaleessaa irraa arganne ni mul'isa. Ejensiin wabii nyaataa fi misooma seeftineetii bulchiinsa magaalaa Finfinnee sagantaa wabii nyaataa marsaa lammaffaan namoota 100,900 ol fayyadamoo taasisuuf eegalchiisuuf baankii daldala Itoophiyaa waliin waliigaltee mallatteessan. Sagantaa marsaa jalqabaatiin waggoottan shanan darbanitti lammiilee 4,000 fi 15,000 biraan ga'uun danda'amu ibsan daayireektarri olaanaa ejensichaa obbo Asaamanaa Geeriwarq sadarkaa biyyaatti magaalota 11 keessatti hojiirra oolchuuf maallaqa doolaara miiliyoona 300 baankii addunyaa irraa akkasumas mootummaa Itoophiyaa irraa doolaara miiliyoona 100 fi miiliyoona 50 argame keessaa harki 70 magaalaa Finfinneetti hojiirra ooluu himaniiru. Kanaanis namoota 300 fi 1,904 oliif yookaan 184 hojii dhaabbii uumuun cinaatti lammiilee 116 ta'aniif kallattiin deeggarsa argachuu isaanii ibsanii jiru. Marsaa lammaffaan kunis magaalota 83 hojiirra kan oolu yoo ta'u magaalaa Finfinneetti ammoo aanaalee 124 hojiirra oola jedhameera. Itoophiyaa fi Keeniyaan qajeelfama hojmaata tajaajila giddugala daandii asfaaltii mooyyalee waliif mallatteessan. Waliigalticha komishinii gumurkaa Itoophiyaa fi Keeniyaatti koreen qindeessaa fi hojii to'annoo daangatuu mallatteesse. Waliigalteen kun tajaajila giddugala daandii saffisaa mooyyalee guutummaan guutuutti hojiitti kan galchu ta'uunis ibsameera. Hojjettoonni dhaabbilee dhimmoota daangaa biyyoota lamaanii hojiilee bulchiinsa daangarratti hojjetan bifa milkaa'ina qabuun akka gaggeessaniif dandeettii kan uumu jedhameera. Itoophiyaan hundeessituu baankii Afreexim taatus haala barbaadamuun baankicha irraa fayyadamaa hin jirtu jedhan hoogganaan baankii biyyaalessaa Dr. Yinaagar Dassee. Baankii Afreexim dhaabbilee faayinaansii Itoophiyaaf deeggarsa doolaara miiliyoona 500 taasisee jira. Mangistu akkuma. Baankiin Afreexim baankiiwwan Itoophiyaa keessa jiranii fi deeggarsa doolaara miiliyoona 500 akka taasisuuf oomse. Baankichis marii haala dhaabbilee faayinaansii Itoophiyaa waliin itti hojjechuu danda'u irratti xiyyeeffate gaggeessaa jira. Hoogganaan quunnamtii idil addunyaa baankii Afreexim Reenaa Aweenbiing baankichi dameewwan faayinaansii Itoophiyaa deeggaruu fi ni hojjetaa jedhan. Baankiin keenya deeggarsa doolaara miiliyoona 500 baankiiwwan Itoophiyaa keessa jiraataniif taasiseera. Kunis sosochii daldaalaa fi investimentii Afrikaa guddisuudhaaf gahee olaanaa qaba. Gara fuula duraattis baankichi dhaabbilee faayinaansii Itoophiyaa waliin kan hojjetu ta'a. Hoogganaan baankii biyyoolessaa Dr. Yinaagar Dassee Itoophiyaan hundeessituu baankii Afreexim taatus haala barbaadamuun baankicha irraa fayyadamaa jirtu jedhan. Deeggarsi amma argame kunis baankiiwwan biyyattii gama faayinaansiitiin dorgomaa akka ta'anii fi kan gargaarudhas jedhaniiru. Baankiiwwan Itoophiyaa baankiiwwan biyyoota alaa waliin deeggarsa barbaachisu argachuu qabaa hojmaata jedhu waan baasnee jirruuf isaa hojiirra oolchuuf baankii Afreexims ta'ee baankiileen biyya alaa biroo Itoophiyaa waliin hojjechuu danda'u. Biyyi keenya hanqina sharafa alaa waan qabduuf baankiilee biyya alaa waliin dhaabbileen faayinaansii biyyattii akka hojjetaniif ni jajjabeessina. Nigdi tisasaraachinin betalee LC settlement na peeyimentin maasaalit
ከፍተኛ ትርጉም ስላለው ለዛ ነው ያበረታታናቸው በእኛም በብሔራዊ ባንክ በኩል። ለእንጂም ባንክ ቻንከና ማጅሩሲ ደሜ ፋይናንስ ቢጀት ፊ ፋይዳ ጉዳ አካቀቡስ ሂማኒሩም የአፍሪካ ሀገራትን በንግድ ተሰስር የማገናኘት ቢዮት አፍሪካ ደልደላን ወልትዱፍ ባንኪ እርገማ ቀበቴ ሶቾ ዋንቴፍ ባንኪቺ ቢየከኝ ከሰትስ አኮጀቱፍ ወልተጅቻ ቆፔስነ ወልተጅቸረትስ ፎገንቶኒ ባንኪ ወኒ ዋንርማተኒፍ ኩበኖ ጋሪ ኒርገቱ ዋንቴፍ ሰርካ ጋሪር አከጋኒፍ ኮጂንኩን ቡአጋሪዳ ና በኢትዮጵያ ባንኮች ላይ ሚያዋቾን አንዳንድ ጉዳዮችና የራሳቸው ጥናት አላቸው በዛ ላይ ተመስርተው ኢትዮጵያ ባንኮች የተሻለ ደረጃ ላይ እንዲደርሱ ያቅም ግንባታ ስልጠና ይሰጣሉ። እነዚህ መሰረታዊ ጉዳዮች ታሳቢ ተደርገው ነው ይሄ መድረክ። ባንኪን አፍሬክዚን ኢትዮጵያ ደብለቴ ባንኪ ሚሴን ሰብዮታ ሸንተሚቶኮ ቀቡአካቴስ ኢብሰሜራም ዳውቶቶ ከኛ ኦዱን ቢዝነስ ሲሳቲ ከናፍቅ እንደፈነ ከነን ቱራኒን ዳዋቹ ከሰኒ ፉልፋ ዳጀቻ ገረበላቹ ተንስ እንደብሳ በላ